Bakki isin argaa jirtan kun gaaddisni bareedaan ija dura qalbii gabbu godhee quubsu kun waggaa 1447 har'aatiin seenaa wal qabata. Haxiriin isin argaa jirtan kun kaana qabla wusuuli rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam ila almadiina. Osoo rasuuli Rabbii Madiinaa hin dhaqqabin iddoon kun akkanumatti ture. Haxiriin bareedaan margaa fi timiraan bareede kun sahabaa jaalatamaa alladhii istadaafa rasuulallaahi sallallahu alayhi wasallam ka nabi Muhammadiin simatee keessummaa jabduu addunyaa tanaa mana ofii bulfate Kulthum ibnul Hidmiitu oddoo kana keessa ture. Waggaa 1447 har'aa kharaja Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam firaaran bidiinihi hijratan min Makkata al-Mukarrama ila al-Madiinati al-Munawwara birifqati saahibihi fi ad-dunya wal-aakhirah ma'a Abii Bakrin as-Siddiiqi radiyallahu anhu.